بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ما بعد. بلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 40 حديثا في الصيام، حديث 40 درسي وائس ومناتي والقبة لا لا جر. الحديث التاسع، حديث سجلفادا، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergaan Rabbii ni jee duba: للصائم فرحتان، nama soomanaan oole tokkoof gammachuun lamaatu ta'e. فرحة عند يفطر، عند فطره jetti riwayaan biraa takka. فرحة حين يفطر، hogganii fi soomana isaa san furu. وفرحة حين يلقى ربه. رواه البخاري. Gammachuun takka hogganii fi soomana furu sani, gammachuun takka immoo ta gaafa Rabbii qunnamuu arkatu sanii jaatuba. Hadiisa kana keessatti Nabi Rabbi عليه الصلاة والسلام namni soomanaan oole waa lama, gammachuu lama akka arkatu nu hime. Gammachuun takka ta asuma irratti arkannu sani jechuudha. Hanqam takka gammadda gizee gartee nagaan ooltee, nagaan Rabbii jecha waan dhuyduuf waan fadhii lubbuu teetii hunda lakkistee, yeroo gartee dheebuunis beeltinis Rabbii jecha gizee taate, subhaanallah, akkasi beeloyteef Rabbii jecha. Hogganii fi afxiraa san ni gammadda. Namuu ni gammada. Yeroo san keessatti gammachuunis ni jirti. Hadiisa biraa keessatti wajji ilaalla. Yeroon sun ammas yeroo du'aa hin qeebalamtu. Nama soomanaan oole tokko yeroon gammachuu lama isaaf taatee jirti. Tokko hogganii fi soomanuu furu sani. Tokko immoo حين يلقى ربه، gaafa Rabbi isaa qunnamu sani. Gaafa Rabbii qunnamu, Rabbiin ajirii nama soomanaatiin oole hin dubbanne. Ajirii waa sadii Rabbiin hin himne jedha. Waa sadi Rabbiin innaawa gurguddoo ta'urraa ajiriin isii, mindaan isii hin dubbanne, Rabbiin ofumarratti irkisee dhiise jedha. Maal jee Rabbiin سبحانه وتعالى؟ فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Namni Rabbiif jecha irra dabree aarii gartee balleessaa namni waa itti balleesse dhiifama namaa godhee, namni dhugumaan irra namaa dabre, فأجره على الله. San Rabbiin ajirii isaa anumarra jirtii jee Rabbiin. Hin dubbanne waan kanaa waan sanii. Maal jee؟ إنما يوفى الصابرون kan lammaffaadha. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Nama gartee obse tokkoof ajiriin isaa mindaa gartee lakkoofsaan malittiin kennaafi jee Rabbiin. Hin dubbanne sanis warra obsaa, warra sabrii qabu. Kabiraa gartee soomana, Rabbiin soomana anumaaf dhiisaa jee. Namni soomane ajiriin isaa anumarra jirti jee، subhaanallah. وفرحة حين يلقى ربه، والصوم لي وأنا أجزي به. Soommanni anaa fi anaatu galata isaa beeka, anaatu galata galchaa jee Rabbiin. Hin dubbanne waan kanaa waan sanii, subhaanallah, guddina ajiriitirraa jechuudha. Rabbiin yoo ifitti waan tokko irkise guddina waan sanii garsiisaa jechuudha. Kanaaf gammachuun lammataa ta boruu arkatu sanii, warra guyyaa qiyaamaa san gammadu Rabbiin nu haa taasisu. Warra soomana isaanii Rabbiin irraa qeebale nu haa godhu. Gammachuu san irraa ammallee باب الريان yaamamuun ulaa saddeet ka jannataa keessaa tokko maqaan باب الريان. باب الريان warra soomanaan ooleetu, warra soomanuutu ittiin seena. Warra ulaa saddeettanii nuu yaamamu Rabbiin nu haa taasisu. Warra gartee yeroo soomana furullee gammadee gaafa fuula Rabbii dhaqullee gammadu Rabbiin nu haa taasisu. Hanqa gartee hadiisatti aanu walitti deebinu nagaan naa turaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.